qorannoon akkanatti nu gaggeeffamu akkuma gubbaan dhungate yoo godaan dhungate godaanis dhungateera kan jedhamu eenyuuf akka dursee durbummaa kenne Abrahaam qoratamuu qaba. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif YouTube jedhu jalatti kan argamuuf kan jirtan Lammii YouTube subscribe like gochuun faana ta'asanii jechuun jaaladha. Lammiidhumaaf ta'a. Lammiidhumaaf isa dhugaan siniin jedhe maaliif abjuutu keessa koo jira. Dhugaan siniin jedhe abjuutu keessa koo jira. Abjuu haadhayyeessaa, abjuu samiillaan qabnee, abjuu sarkan qabneetu keessa koo jira jechuudha. Yeroo baay'ee waan baay'ee hojjechuudhaaf jettanii wanti baay'een immoo harka keessan sin qaba jechuudha. Kanaaf haala teekinooloojiin mijeesse kanaadhaan hojjedhee lammii kootiif ta'uun barbaada. Mandaran keessa jiru, safaran keessa jiru keessatti ani nyaadhee bulee lammiin koo beela'ee buluun qabu jedheenan yaadaas ture, yaadaas jira. Yeroo tokko immoo isa si yaaddan, isa sin karoorfattan diinni yeroo baay'ee rarraaftee karaa irratti hambiste. Isa kanaaf iyyuu jechuudha. Namni namaaf qoricha. Abjuu namaa kan milkeessu namadha. Gaafa Waaqayyo abjuu kee milkeessuuf ka'u nama si erga. Kanaaf sin abjuu koo dhugumsa. Abjuu koo dhugumsa namoota mana madaamii siniin jecha jechuudha. Oduufin dhufe siniin jechuun jaaladha. Maaliif fiddee dhufte moo naan jettanii jechuudha. Abrahaamii dubartoota 9 wajjin qaba. Dubartoota 9 wajjin naan qabe guyyaa har'aa jechuudha. Saatii har'aa jechuudha. Maqaa isaanii hin beekan. Eenyummaa isaanii hin beekan. Garuu karaa miidiyaa TikTokii shamarree 9 wajjiniin qabee yeroo kana keessatti eenyu wajjiniin taata jennaan Ermeellaa wajjiniin taa'e. Akkamitti wajjin taata jennaan suuta wajjiniin taa'e. Maatiin kee hoo hin jaalanne Ermeellaadhaan hin simannee akkam goota jennaan kan ani jaaladhetti maal gochuu danda'u jedhe. Ati hin jaalanne hoo jennaani suuta keessaa simachuu hin danda'a. Ermeellaadhaan immoo ermuu akkamii dhugum jaalatte immoo gara fuulduraa akkam yaadni kee ni gaafadhe. Gaafan ishii gaafadhu ishiin immoo akkas naan jette. Ani kan hin deebi'ee fi kan hin gara isaa dhufee fi lammata kan hin deebi'ee fi isuma ruuttan irratti taasisee bahee kutuu fi jette. Garam dubbiin akkam ta'aree Abrahaam gaaf sanaa funyaaniin lafa laalaa jennaan dhimma mataa isaatiitti kaa'ette. Maalii jennaani duraa sin jaalladha jedheenii gati baay'ee baasee fi osoo namni nu jibbu, osoo namni nu xeeffatu ani kolfee isa sana hundumayyuu danda'ee eenyummaa koo balleessee maqaa koo balleessee jette. Maaliif akka dubartii abdii kutattee mul'ata hin qabnee dhiirri addunyaa kanarra hin jirre taate maaliif mul'attee jennaani dingatan dhufeette. Kaleessa immoo lafa sanatti lafan turetti hundumayyuu argeera jette. Dhiirota hundumayyuu argeera jette. Na tuffatanii jette. Na dhiisanii jette. Maaliif si dhiisanii jennaan maaliif akka ta'e hin beeku jette. Suusiin qaba jette. Suusiin maali jennaani suusii si wajjin oolee si wajjin naan bulee rafaa qaba jette. Dhiironni dhufan immoo waan akkasiin jaalatanii jette. Tasgabbaa'uuta jette. Kun immoo gowwaadha jette. Moonyiidha jette. Luugamatti dhaatanii gara barbaadanitti itti oofuu nan oofa jette. Kan naan rabsatan immoo miseejii yoo jiraattan itti ta'e gadi garagalin jedhe. Gadi garagalin lammii koo lum garagalee jiraadhu. Sin jaaladha. Nu garabbi iddoo jirtu hin beeku garuu sin jaaladha. Maaliif jennaan booda dhuftee naa baruun kee waan hin oolle fangisee maan sitti mu barbaadeen. Ani irra diddibaa hin beeku. Yookaan sin jedhan irra diddibaa hin beeku. Beekan. Innaa isa kanadha. Gad dubbachuuf garuu jechuudha. Kan ajaa'ibee na dhiisuu didee yeroon viidiyoo sana argu
nana jaabsifadhe waaqa akkamitti ani jechuun ani hin beeku isa dhugaa rabbi ennumani dhaabbadheetti yaadu ennuman taa'eetti yaadu dubartii tokkoofis ta'e dhiira tokkoofis ta'e jechuudha nama aammachuun nama dhungachuun jechuun namni foolii shittoo amma fakkeenyaaf fooliin shittoo namni dibadhu fi foolii shittoo namni biraa dibatu tokko miti. Fooluma sanayyuu foolifachuu jechuun hin beekan ofitti qabanii dhungatanii afaan keessa wal dhungatanii maal jedhama gimbaariin adda wal dhungatanii kan hunduma wala amma saasanii jechuudha. Akkamittiin hojii dhiisee amma barbaade haa ta'u maaliin isin inni wal susukkumtanii dhugaa rabbiin tolu waaqi maaliif qulqullummaa kan jedhamu wayii jira. Inni ilma namaa akkatti jibbisiisee ilma namaa akkatti waccisiisee ilma namaa akkatti dubbachiise kuni waaqa biratti maalidha jettanii maaliif hin yaadne jechuun maaliif hin yaadnata biraan achi deemtee dubartuma baatta as deemtee dubartuma baatta maali meen akkanaa innati dubartii ammatti innati dubartii baattu innati dubartii dhungattu innati dubartii wanni jettu jechuudha. Eeshi gubbaarraa akkasumatti gubbaadhaan dugda gubbaatti akkatti baatta mangaagaa keessa akkatti dhungatta karaa godaawoo akkasumatti dhungattamoo akkami achirratti naaf gaafedha. Karaa godaawoo meeqa dhungatte ruutaan kan ishiin baatte dhugaa rabbii meeshiin mee dhugum jabduudha dhugum dandeessuudha dhugum xankarraadha. Inna yamannanya siif safuu siin jenna irra caalammoo jechuudha. Namoonni baay'een immoo amma ermeelaan jaalattee miti kan dhufte subaadhaa jechaa jiru. Viidiyoo ishiin kaleessa hojjette irratti jechuudha ilaala akkatti ishiin ashuufaa turte. Homaan barbaanne homaa siin qajeelchisne ennana beeloo kana uffadhu maal sitti fakkaate ishiin jettu irratti mee achuma irratti jechuudha dhaabbadhaatii dhugumaa biraamii jaalalam dhugaa qabdee jettanii tilmaamuu ni dandeessu. Sinii galee ishiin garuu kan dhugaa miti. Hin sobde namittiin allayyaatti namicha galchuu fi bineensa nyaachisuuf sareensa nyaattu yoo gaaf ta'e yaa bareekoo hunduttu siin jechuu jaalanna. Garuu immoo namni jechuudha inumsi na baxxare baga sina baxxare koomentiidhaan inumsi na baxxaran isa baga sina baxxaran. Warri deeggartoota taatan immoo jechuudha deeggara arrasini ollaan irra teessaniitu ermeellaa jagnaa ermeellaa maarre Abiraam bulchee jettu miti Abiraam kuchee jettu miti gaafa galtan jechuudha namichi keessan yookiin immoo jaalalleen keessan dhalchee garaatti baachisee sineeka. Goonsini jedha maaliif jenna faradaattu isatti faradattiin faradamaa mee caafamee jira bakka jira beekan jira. Innasa kana sinin jechuun jaaladha. Na akkatti nan hundeessa kan laafii irratti galee laafiin galu maaliif jenna waafiin qabu waan ta'eef akkatti lafalla maaliif jenna dirqama saatiin guutamuu qaba dirqama sabskraabiin guutamuu qaba dirqama jechuudha. Hasituu hin jiru. Garuu yoo makkan galuyyuun beeku gaaf kam akkan galuyyuun beeku jireenya guutuu diddeetti waan baay'ee yaalaan jira dhugaa dubbachuudhaaf waan baay'ee yaalaan jira baay'ee biyya abbaa kootiitti iyyuu wanta afur yaalaan jira. Yuutuubii kana oolanii kan irratti kunoo kana yaalaan jira. Garuu biyya abbaa koo Oromiyaa keessatti yaalaan jira hundisaayyuu jajalqabamee jechuudha rarra'ee jira jechuudha wal bira hin geggeenye. Garuu immoo nana mana dhibbaan nama inni yaalaa jiru kun hundi isaa akka naaf guutu nana mana bakka inta siniifis inta dhugaan sinii jedhe inta ishii sun goomattu ishii hiriyaa fakkaatte amma immoo bara kana immoo waan taatan tokko dhufeera. Shamarramti biyya harabaa keessa jirtu sitti si jaalatti garuu biyya keessatti ishiin mana xonqaa'ee suura kee geessisiisti namaa jechuudha. Sirratti hin hojjetu waan hin argee fedha dhugaan sinii jedha waan akkasii kan argee jira. Mucayyoon tokko bochee natti matteetti karaa immoo jechuudha. Akkasuma irratti gootee hiriyaa koo baay'ee jaaladhu turte
jettee jechuudha. Garuu waaqayyo immoo nama hangatu mitiire nama dhiisu mitiire kaa godha irraa cabsetu. Ishee jiraachisaa jira jechuudha. Zanaa itti waan hunduma ishee iddootti deebisee jechuudha. Kanaaf iyyuu jechuudha. Caaffarta malee. Qotta malee. Morta malee. Kokkotta malee. Uumaan keenya inni ta'e abbaan keenya amanamaan nu ceesisa. Yoon beeknu nuti akkatti viidiyoo kanarratti dhugaa rabbiis nuti akkatti viidiyoo kanarratti baaneetuma mul'annee asumaan achiidhaan koomentuma walii barreessinee jabaadhu lubbuu itti fufi lubbuu sun nuti waliin jennu jechuudha. Meeqatu jedheen tana dhugaa rabbii kana hamanaa jiraadhaa. Kana hamanaa jiraadhaa siniin jechuun jaalladhaa siniin kabaja dhugaa rabbii. Baay'ee masin jaalladha. Har'amoo jechuudha. Madaamii mana hin jirtu hin dhufte xiqqoo ishiinatti turte. Kaleessa ba'an eessarratti seetu fakkaate lafa meedaa sana iddoo biyyoo akka biyyan dura tureetti isi baadhanii waamuu akkasitti immoo yeemelamu maaliidha waan akkasiidha. Waan ta'e qaba garuu maqaansaa naaf hin qabamne ana. Achi dhaqan miini mana keessa tokkittiin hin namne. Awusaa maal tokkittiin shiyyuu namne. Tokkittiin shi distiin sangaa lamaaf feela. Amma achi deemanii dhufan hin dhufu. Ana ammasitti jechuudha viidiyoo koo baay'een jechuudha. Viidiyoo koo baay'een qaxaqqaxeenan akkana deebi'a. Garuu maal asinitti toleessee saggaa. Foonaa dhaquu waan asinitti toleessee tokkotti babbaa hiyyuun beeku. Waa'ee obbo Fakkeessaati. Waa'ee jireenya kiyyaa waa'ee jalqaba kootti malee. Obbo Fakkoon immoo ittuma fakkeessu garuu Quraannoon akkanatti nu gaggeeffamu akkuma gubbaan dhungatee yoo godaan dhungatee godaanis dhungateera kan jedhamu eenyuuf akka dursee durbummaa kenne Abrahaam qoratamuu qaba.